Imalli jijjiiramaa biyyattii keessatti eegalamekkee milkoofneef wantoota danqaa ta'uu jedhamee shakkamaa jiran keessaa adda dureedhaan kan hiramu dhimma baay'achuu hojii dhabdummaati. Rakkicha kan hubate mootummaan biyyattiis dhimmichaaf xiyyeeffannoo addaa kenneefi irratti hojjechaa jira. Naannoo Oromiyaattis mootummaan naannicha carraa hojii babbal'isuuf hojjechaa jiraachuu kan himan hoogganaan biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa obbo Maatiyoos Sobbooqa hojii hanga yoonaatti hojjetamaa jiruunis bu'aa gaarii mul'achaa jiraachuu himanii jiru. Bu'aa-qabeessummaan gaafa ilaaltu hawaasa waliigala hojii dhabaa biyya kana keessa yookiin naannoo kana keessa jiru wal bira qabdee ilaaltu osoo hin taaneeti humna raawwachiisummaa mootummaatii fi humna raawwachiisummaa naannoo qabuutii fi baajinni hojii sanaa wajjin allaa hin ta'e humni namaa sanaa wajjin wal qabatee jiru gaafa ilaaltu immoo hojii guddaan kan hafu ta'uusaa immoo haalli itti ilaallatu jira. Sanaa hojii wal qabate carraa hojii uumuu irratti hojiin hojjetame hojii gaariidha. Maybe harcaatis qaba jennee kan laallee xiyyeeffannoon sirreessuutii qabu dhimmoota dhiyeessii paakeejiiwwan deeggarsaa jennu faayinaansiidha hojii wal qabatee jiru. Inni sun baankii siin keessa haa ta'u dhaabbilee faayinaansii adda addaa wajjiniin hojjechuudhaan dhiyeessiin faayinaansii akka inni dhiyaatu gochuudhaaf hojiin jalqabame gaariidha. Naannoo Oromiyaa hojii dhabanii kan irraa godaanan osoo hin taane hojii barbaachaaf naannoo itti godaanan gochuuf hojjechaa jirra kan jedhan obbo Maatiyoos Sobbooqa bara kana keessa namoota miiliyoona 2.5 carraa hojii uumuuf hojjetamaa jiraachuus kaasanii jiru. Bara kana carraa hojii hojii dhabeeyyii naannoo keenya keessa jiran miliyoona 2.5 carraa hojii uumuudhaaf jennee hojjechaa kan jiru karoorsinee hojjechaa jirra. Akkaatuma sanaatiin raawwii keenya kan ji'a shanii darbee qorannee jirra. Raawwii keenya qoranne sana keessattis sochiin gaariin jiraachuusaa ilaallee jirra jechuudha. Carraa hojii yeroo humnu gurmiidhaan carraa hojii gurmeessinee waldaadhaan gurmeessinee carraa hojii ni uumna. Akkasumas qacarriidhaan ni uumama. Akkasumas immoo carraan hojiin yeroo kan uumamuudha jechuudha. Sana gaafa ilaallu relatively waan karoorsina irraa gaafa ilaallu bu'a qabeessadha jennee qorannees jirra. Adeemsa carraa hojii babbal'isuuf hojjetamaa jiru keessatti hudaaliin tokko tokko mul'achaa turuu kan himan obbo Maatiyoos karaa seera maleessaan sheediiwwan interpiraayizootaaf qophaa'an itti fayyadamuun immoo hudaalee kanneen keessaa adda durummaadhaan kan heeramu ta'us ibsanii jiru. Rakkoo kana furuufis hordoffii garaa garaa gochuudhaan qaamota seera dabsan irratti tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuus kaasanii jiru. Akka rakkoo bulchiinsa gaariitti rakkoowwan kaan keessaa tokko dhimma rakkoo bulchiinsa sheediiwwan tokko yeroodhaan gadhiisuu dhabuun yeroo turmaataa kan xumuran seera ala kan itti galan maal kun hin jira. Isa sana tarkaanfii fudhannee haalli itti sirreessaa jirru hin jira. Baranuma qofa akka fakkeenyaatti sii kaasuudhaa fi sheediiwwan seeraan ala qabaman gara seeraan ala nama biraatti darbanii fi seeraan ala qabaman gara 1,104 kan ta'an gadhiisnee jirra jechuudha. Gadhiisnee interpiraayizii 1,104 dabarsinee kennee jirra waldaadhaafi jechuudha. Akkasumas immoo kan yeroo turmaata isaanii xumuranii gara 544 kan ta'u almost deebisiisuu dandeenya. Rakkoon akka kanaa dhuguma hin jira. Rakkoon sun immoo hordoffiin biiroo irraati kaasee haga sadarkaa gaditti caasaanii keenya hojii kana kan hordofu hin jiru. Bakka hordofamee dogoggorri jirutti immoo tarkaanfiis fudhachaa kana sirreessaa jirra. Hawaasa ogummaa guutuu qabu uumuudhaaf hanqinoota jiran kanneen akka hojii tuffachuun aadaa qusannaa laafaa ta'ee fi kan kana fakkaatan hirrisuuf xiyyeeffannoodhaan hojjetamaa jiraachuu kan kaasan obbo Maatiyoos Sobbooqan hawaasnis hubannoo gahaa ta'e akka argattuuf leenjiiwwanii fi sochiin hubannoo kennuu hojjetamaa jiraachuus ibsanii jiru. Poteenshaalii gurguddaan naannoo keenya keessatti hojii ittiin hojjechuu dandeenyu hedduun jira. Naannoon keenya ta'ee biyyi keenya biyya dargaggeessaati. Parsantii 60-70 kan ta'u biyya dargaggeessaati. Humna oomishaati jechuunidha. Kanaafi aadaanii nuti jijjiiruu qabnu akkuma hawaasni keenya hunda jechuudha yoo baattes aadaa hojii gaarii kan qabu akkuma jiru keessattuu immoo jenereeshiniin dargaggeessi aadaa hojii isaa fooyyessuutii qabna kan jedhu amannaa. Sanaafis irratti hojjechuufis itti deemaa jirti jira. Maaliif aadaan hojii tuffachuu, aadaan hojii filachuu bal'inaan jira. Aadaa hojii irratti dhiibbaa uumuu hin dandeenya jennee yaan overnight rakkoo hiikkatu miti. Rakkoo yeroo dheeraa fudhatu ta'uutii danda'a rakkoo kana eeguuf garuu rakkoo hiikkachuu danda'udha. Qaroominaa fi badhaadhina biyyi keenya karoorfattee milkeessuuf lammii aadaa hojii gaarii fi aadaa qusannaa qabu yoo horanne qofaadha kan jedhan obbo Maatiyoos Sobbooqan imala badhaadhinaa qaban milkeessuufis dhimmoota caalmatti irratti hojjetamaa jiru keessaa hojii uumtotaa fi namoota ogummaadhaan guuttaman horachuun kan heeramu ta'us ibsanii jiru.